Viidiyoo kana amma dhumaatti kan dhaggeeffattan faayidaa guddaa isiniif qaba. Irraa barattu, irraa waa argattu. Boruu keessaniif daandii qajeelchaa isiniif ta'a. Akka wanti tokko isinirra hin geenye isiniin jedha. Ashamaa harka fuune akkam jirtu nagaa isiniif haa baay'atu. Hordoftoota koo hunduma keessan nagaa keessanii baga nagaa taatanii deebi'ee dhufee hin jira. Laayikii godhaan isiniin jedha. Akkasuma immoo sheerii illee gochuu hin dagatinaa. Warroonni dura maamila koo hin taane asumaan kottaa maamila kootti dabalamaa. Baga nagaadhaan dhuftan hedduu kanas hin jaalladhu hedduu kanas hin kabaju warroota yaada gaarii viidiyoon hojjedhu jalatti koomentii shamarroota keenya ijoollee biyya arabaa keessatti rakkatan hedduu isaanii yeroon hojjedhu isin immoo yaada gaariif yaada ba'eessa kan ta'e kan barreessitan hedduu takka galatoomaa isiniin jedha. Koomentiin keessan baay'ee tokko jajjabina kunaaf ta'ee jira akkan itti fufee hojjedhullee kan na taasise jechaadha. Egaa har'a immoo viidiyoo tokkoon qabadhe isinii dhufe. Viidiyoo as Beerut keessa yeroon hojjedhu. Mucaa tana waggaa eega galte amma waggaa 2 guuttee jirti. Bakka ishiin jirtu hin beeku garuu amma inna waggaa 2 guuttee jirti. As waggaa 4 hojjette jechaadha. Waggaa 4 hojjette kana wajjiniin hojjenne baadiyyaatti ji'a tokko wal bira turra. Yeroo kaan immoo bilbila qofaa wal argina jechaadha. Inna waan mucaa kana mudate keessaa waan ani ishii gorsa godha ga'uu didde keessaa bilbila dhuftee waggaa tokko hin bitanne jarri ishii hin binneef. Garuu bilbila isaanii imoo akkatti buufadhu jedhee tanan lakkoofsa biyyaa an abbaa manaa ishiitiin buufatte. Mucaan tuni abbaa manaa qabdi. Anaan naannoo tokko mucaan kun naannoo tokko garuu asittan beeka badaa hin beeku biyyatti. Mucaan ishii fuudhe immoo gara Finfinneedha. Inni ishiin jaallatte immoo lammata gara biyya keenyatti jechaadha. Naannoo tokko dhaggeeffadhaayi. Mucaan tuni maqaa ishii dhahuun barbaanne tasa namni hordofuu hin jira waan ta'eef. Mucaan tuni ijoollee 2 qabdi. Mucaa dhiiraa tokkoo fi shamarra tokko qabdi. Mucaan kun garuu baay'ee daa'ima fakkaatti. Ani ijoolleen qabu jetti yeroo baay'ee. Daa'imummaatti waan heerumteefi jechaadha. Mucaan kun abbaa kan hin qabne haadha qofa kan qabdu akkasuma immoo Finfinnee keessatti qaansiraa mana namaa hojjechaa siqaa hedduu kan dabarsite. Gara gaa'ilaatti dhufnaan amma tokko boqotte. Gaa'ila dhaabbatte kana keessatti boqonnaa argiteetti natti fakkaate. Inna gaafa dhuftee hojii dalagachuu jireenya ishii mana ishii sana jijjiirrachuudhaaf dhuftu gaafa waggaa tokko hojjettee bilbila ishii bitattu. Akkuma tasaa ta'e imoon kun namarra gala beektu gisee akkana ooftan namarra gala jechaadha. Maqaan mucaa ishiin wal bartee kun irra gale. Mucaa isaa abbaa warraa ishii kana baay'ee jaallatti. Bilbila kooyyuu kennitee fi yeroo na ishii bira dhaqee bilbila kiyyaan dubbiste turte. Baay'ee wal jaallatu ijoollee ishiis hin dubbiste turte. Gaaf kaanitti garuu ijoollee ishii kana dubbisuu irraa shillaa jette. Maaliif jedhee gaafan gaafadhu mucaa tokkoon wal bartee jirti. Mucaan ishiin ittiin wal barte kuni hojjetaa mootummaati. Inni abbaa ijoollee ishii immoo Finfinnee keessatti qotee bulaa yookaan nama humna isaatiin bulu ture jechaadha. Gali otoo hin jedhaan ture gali otoo jedhuuni dabalatte. Gaaf kaanitti mucicha sana wajjiniin isa dhiifte isa sana wajjin haasaa godhatte hidhata godhatte. Ani immoo mucaa nan beeka. Mucayyoon ani ittiin turte jechaadha. Ani hin heerumne dhalarree hin qabu. Jaalallee qofan qaba jetteet mucaa kana xaqaxaqxee itti himte. Mucaa sun achi dhufee waarrateeti na gaafate bilbila koo waan qabuuf alamii waan akkanaa hin beektaa jedhe. Maal siin jette ishii waan siin jette sana fudhadhu hin jedheen maaltu waan namaa keessa nagashe. Ishiidhaan garuu dhala kee ilaali hin jedheen. Abbaa warratti birrii ergitee waarratteetu gaafa ishiin birrii irratti ergiteet maal bitate qawwee moo maal bitate jette haarii kana jettee mucicha kana jaalladhee jette. Egaa qawwee bitatee maaliifini ijoollee kee laaltu hin jedheen. Ijoollee kee laaltu maaliif mucaa kana jaallata gaafa jedhu ishii mucaa kana jaallattee jirti. Mucaa kana wajjin hidhata godhattee mucaan kun gaa'ilaaf ishii barbaadee akka ishiin ijoollee qabdu akka ishiin heerumte quban qabu jechaadha. Ani immoo yoon itti hime mucaa nan beeka. Mucaa nan beeka. Mee garamitti haa goru? Lamaa isaaniitu xaaxan jedhe maaltu waan nama keessa nagasheedhe garuu ishiidhaan nan gorsee ture. Boruu si diigamu birrii kee immoo hin ergin jaalala yoo ta'e iyyuu akkasumatti ishii jaalladhu. Garuu otoo abbaa manaa qabdu otoo dhala qabdu akkamittiin dhiira tokko wajjiniin haasofte dhiira kana wajjiniin jaalala keessa galtee
Isa wajjin malee nu odeessitu sa'aatii 24 waa'uma isaa odeessite jechaadha. Jedheen gorse mucaan kun naa fudhachuu hin dandeenye. Achii booda mucaan kun birrii naa ergechuu ni qabe mucaan inni biyya keenyaa jechaadha abbaa manaa ishee otoo hin taane. Birrii naa ergi jedheeni mana kireessa jedheeni nan galashiin jennaan otoo abbaan manaa ishee quba hin qabne otoo dhalli ishee quba hin qabne baay'ee waan na gaddisiise jechaadha. Achi akkam goota nan gala mana kireessee fi mana kireessee waarrateet gara baadiyyaadha beektu safarri keenyaa bakkisaa jechaadha. Mana achi kireesseef baadiyyaa magaala bakka hojii isaati jechaadha. Gaafa kireessuu fi gaafa asii galan kana beektu miti biyya Arabaa kana keessa yeroo jiran bifti namaa kun hin addaataa. Hin bareeda jechaadha. Mucaan baay'ee shurrubbaa qabdi. Shurrubbaa hin qabdi magaala garuu hin bareeddi homaa hin jettu. Achi booda otoo ijoollee ishee hin jedhin obbolaa ishee haadha qabdi abbaan qabdu obbolaa ishee otoo hin jedhin inni kobboletti dhaqee simatee wajjiniin galtee manatti galtee jechaadha. Ani akka ishiin dhala qabdu akka ishiin abbaa manaa qabdu niin beeka garuu ittiin himne akka ishiin ijoollee lama qabdu. Xaxan jedhe maaltu naga'an. Gaaf kaanitti naa bilbiltee abbaa warraa ishee bira teessee mucaadhuma isaa jala galte kana jechaadha akkam ijoollee kee dubbistaa jedheen inni mana hin jiru waan ta'eef waa'ee akkasiin kaasinatti naan jette okee dheetsim jedheen. Gaaf kaanitti mucaasa wajjin hariiroo isaanii ittuma fufanii gaaf kaanitti ani mucaa tanaa dasna hin jenne dura baay'ee beettidha mucaan tun naan jedhe ture naa dawwalee gaashin galtu gaagalan kan birrii qabu waan ta'eef qumsaaxinii bittee biiffee bittee mana kiraayii keessatti jechaadha wantoota tokko immoo bibbittee jechaadha mucaan hojii mootummaa qaba waan ta'eef mucaan hin fuune dura innaa gaaf kaanitti mucaan kun maal godhe seetan namatu itti hime. Namatu akka ishiin dhala qabdu amma kamicee odoo namni isatti himuu sana biraan gahiin garaatti hafee jira mucaa garaatti hafee wajjin hin taanii waggaa tokko deessee mucaa deessee gaafa deessee waarrattuu akka ishiin dhala qabdu akka ishiin ijoollee qabdu itti himan. Gaaf kanatti akkamitti gaafa duraan na dhoksitee na jaallattee amma kana hin araarfanne haadha ishii jechaadha. Haadha ishii hin araarfanne obbolaa ishii hin araarfanne warri ishii Finfinnee keessa jiru ishiin gara gadii jirti jechaadha. Gara baadiyyaa ta'eetuma jira mitiire. Innaa akka galtee itti himtee ijoollee ishii dhaxxeen argine achii booda maal goote seetan mucaa sun deessee gaafa ishiin jajjabeeffattee jettu gaafa dhaga'u baay'ee waan turre waan ji'a lamaarran turre dhageenya mucaan. Gizeedhumaan narraa deemi dhala koonaa kenneedheen. Dhala koonaa kenni gizeedhaan narraa deemi inni jennaan itti qabsiifnee oduu dhala qabdu na dhoksitee waarrattee akkamitti na wajjiniin tidaarii godhatte jedhee mucaan. Achii booda dhala ishii fudhattee waarratteetti yaa uffata koo yaa qabeenyaa kun jenne. Ani waggaa lamaan dura hojjette abbaa manaa sanitti dhumee jira. Ani waggaa lamaa isa kana hojjette immoo achitti isa kanatti isa wajjiniin fixattee jirti. Dhala ishii isa fudhattee waarratteetti. Uffata ishee amma qabdu keessaa fudhattee waarratteetti inni hojii deemnaan mi'a mana dhiisteetti mucaa ishee fudhattee gara Finfinneetti deebitee mucaa ishee haadha bira geessee kun amma qaansiraa hojjechaa jirte jechaadha mucaan kun. Abbaa ijoollee isheettis hin deebine inni fuudheera. Isa kanaan adda ba'aniiru. Shamarran keenya hin goyoomina gaafa namni isin gorse maaliif na gorsanii jedhaa fudhadhaa. Gorsa namaa fudhattan taanaan dhaqxaniitti dirmitanii waarratanii keessaa ba'uusaa rakkoodha. Qullaa kee keessaa baata karaatti hafta jechaadha. Waan mica'oo kana odoo nani gorsa otoo nani loluun otoo nani dhoowwuu akkas taate isa kana dhasiniin jedha. Hordoftoota kiyyaa waan dhaggeeffattaniif galatooma. Omtuu isinirra hin gahe laayik sheer gochuun dagatinaa maamila kottaa viidiyoo biraatti namoonni yeroo gaarii